Hi there! Welcome to our English. If you are eager to improve your English skills, this is the perfect place for you. Don't go anywhere. Interact with our engaging lessons, helpful tips, and fun exercises. Alone. Good. Say it with me. Do it alone. Say it again. Through hell and high water. Through hell and high water. Jechuu Your dandeenya speech jechuudha. Doesn't hold water. Your speech doesn't hold water. Here we go. Kutaa 60ffaa. Part 60. Here we go. It's never late to be kind. It's never late to be kind. Ammallee nama gaarii ta'uudha barbaadda taanaan nama gaarii ta'uudhaaf yeroon hin barfanne. Ammallee ni dandeessaa. Nama gaarii, nama waan gaarii hojjetu, amala gaarii qabu ta'uu ni dandeessaa. Ammallee hin barfanne jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? It is never late to be kind. It's never late to be kind. It's never late to be kind jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. It's my first time here. It's my first time here. Bakka kanatti argamuun koo yookiin immoo as dhufuun koo kun yeroo jalqabaa fi yeroo jalqabaan asitti argamaa jira jechuu yoo barbaanne yookiis yeroo jalqabaafan iddoo kana jira jechuu yoo barbaanne, you can say that it is my first time here. It's my first time here. It's my first time here. It is ka jedhu kana is, it is ka jedhutiin it's my first time here jechuu dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. It's my first time to eat this. It's my first time to eat this. Nyaata nu cina jiru yookiis nu fuuldura jiru tokko kana yeroo jalqabaaf nyaachaan jira. Kana yeroo jalqabaafan nyaadhe yookiis yeroo jalqabaaf nyaachuu kootii jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin it is my first time ka jedhu kama silaa sana fayyadamnee to eat this jechuu ni dandeenya jechuudha. It is my first time to eat this. It's my first time to eat this jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jennee afaan Ingiliffaatiin dubbachuu ni dandeenya jechuudha. Alright. It was great. It was great. Very good. It was very good. Kanaaf kan kana fakkaatan jechuu ni dandeenya. Baay'ee gaarii, baay'ee waan bareedaa ta'uu isaa jechuudha. Garuu it was great yoo jenne more advanced dha, bareedaadha jechuudha. Wantichi baay'ee gaarii ture. It's great jechuun ammuma gaariidha jechaa jirra. Baay'ee gaariidha jechuudha. It's great yoo jenne. It is great yoo jenne jechuudha. It was great yoo jenne immoo, it was great yoo jenne immoo baay'ee gaarii ture wantichi. Waa'ee wanta nuyi haasa'aa jirru sana jechuudha. Inni sun gaarii ture, waan namatti tolu ture jechuu barbaanne it was great. It was great jechuu dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Great. We had a great moment. We had a great moment or we had a great time yoo jenne immoo yeroo baay'ee bareedaa yookiis yeroo baay'ee gaarii tokko dabarsine, yeroo akkasii ture yerichi nuyi dabarsine jechuu yoo barbaanne We had a great moment. We had a great moment. We had a great moment or we had a great time jechuu ni dandeenya jechuudha. Yeroo bareedaa yookiis yeroo gaarii dabarsinee, yeroo baay'ee namatti tolu tokko dabarsinee jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin we had a great moment jechuu dandeenya jechuudha. Kana jechuu ni dandeenya jechuudha. It was the best decision I have ever made. It was the best decision I have ever made. It was the best decision I have ever made. Murtoon agayyoonatti jireenya koo murteesse keessatti murtoo baay'ee bareedaa yookiis immoo baay'ee filatamaa ta'e murteesse. Inni kun akkasidha jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin it was the best decision I have ever made. It was the best decision I have ever made jechuu ni dandeenya jechuudha. Murtoon haga yoonaatti murteesse keessaa kan akka kanaa gaariin hin jiru jechaa jirraa jechuudha. Baay'ee itti gammanneeti, itti amanneeti murtoo nuyi amma murteessine sun kan haga yoonaatti murteessaa jireenya keenya keessatti wantoonni garaa garaa irratti murtoo garaa garaa ni fudhannaa. So isaan sana hundumaa sana keessaati inni kun the best one, this is the best decision I have ever made jechuu dandeenya jechuudha. Kana jechuun it was inni sun jechuudha. Decision nuyi goone sun it was the best decision I have ever made jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. It's not going to be easy. It's not going to be easy. Wantichi waan salphaa ta'u miti. Hojii tokko eegallee yookiis immoo wanna ta'e wayii eegallee yookiis immoo eegaluudhaaf deemnas yoo ta'e lamaan isaafiyyuu ni ta'a. Wanna salphaa miti kun wanna cimaan ta'in ni hafu. Waan jabaa wayiin ta'in hin hafu, waanuma salphaa wayiimmaa natti hin fakkaatu jechuu yoo barbaanne it's not going to be easy. It is not going to be easy. It's not going to be easy. It's not going to be easy jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kanaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. All right. Is it working? Is it working? Ni hojjetaa wanti kun jechuudha. Wanti kun ni hojjetaa yookiis hojjechaa jiraa, hojiitti jiraa, just functionaliidhaayi. Functionaliidhaa yookiis ni hojjetaa, ni dalagaayi wanti kun jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin is it working? Is it working? Or is it functional? Is it functional? Jechuu ni dandeenya jechuudha. Ni hojjetaawoo, hojjechaa jiraawoo jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Is it possible to stay here? Is it possible to stay here? Is it possible to stay here? As turuun, bakka kana turuun ni danda'amaa? Ni danda'amaa? Ni hayyamamaa? Bakka kana turuun ni hayyamamaa yookiis ni danda'amaa jechuu yoo barbaanne akka kana jennee nama tokko afaan Ingiliffaatiin gaafachuu yoo barbaanne we can say that is it possible to stay here? Is it possible to stay here? Is it possible to stay here? Jechuu ni dandeenya jechuudha. As turuun ni danda'amaa, ni hayyamamaa yookiis ni danda'amaa jennee nama tokko afaan Ingiliffaatiin gaafachuu yoo barbaanne a kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Akka kana jennee gaafachuu dandeenya jechuudha. Is it what you wanted? Is it what you wanted? Isa ati barbaaddudhaa? Wanna ati barbaaddudhaayi? Wanna ati feetu yookiis wanna ati barbaaddudhaayi kuni jennee Nama tokkos gaafachuu barbaanne is it what you wanted? It is what you wanted? Is it what you wanted? Jechuu ni dandeenya jechuudha. Is it what you wanted? Isa ati barbaaddu sanadhaa yookiis wanna ati feetu sanadhaa jennee gaafachuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin a kana jechuu ni dandeenya jechuudha. A kana jechuu ni dandeenya jechuudha. Mee isin immoo nama tokko afaan Ingiliffaatiin asuma turuu barbaaddaa? Bakkuma kana turuu barbaaddaa? Jennee gaafachuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'aa. Leave your answer in the comment section. Put your answer under the comment section. Akkuma kanas hin yaadda'iin ammallee nama gaarii ta'uu ni dandeessa. Nama yaada yookiis jireenya hin taane keessatti kufee jiru garuu immoo jijjiirachuu barbaadu ani akkasidha, ani akkasidha, ani abdii hin qabu, ani akkasidha jedha yoo ta'e no hin yaadda'iin ammallee nama gaarii ta'uu ni dandeessa. Ammallee nama gaarii ta'uu ni dandeessa, deebi'uu ni dandeessa, hojii gaariitti yookiin gaarummaatti jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. See you again. Thank you. Thank you.